Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo hordoftoonni chaayinaalii dhangaa lubbuu ijoolleen tawaahidoo hundumti keessan bakkaa fi lafa jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Galannii fi ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Guyyaa har'aa kana viidiyoo kana keessatti kan waliitiin barannu namni akkamitti budaa ta'ee nama nyaachuu danda'a kan jedhu laalla jechuudha. Hawaasa keenya keessatti abaluun budaadha jechuudhaanin gaa'ela irratti illee dhiibbaa adda addaa kan gaggeeffamu jira. Abaluun budaa waan ta'eef sanyiin isaanii budaa waan ta'eef iyyuu daa'ima hin kenninaa fi dubara hin kenninaa fi jedhamee yeroon itti dhoowwatamuu fi akkasumallee gabaa keessattis haa ta'u, daandii irrattis haa ta'u, mana yaalattis haa ta'u, mana gaddaa fi gammachuutti namni hamatamu sun gaafa inni dhufu abaluun budaadha dafaa dhoksaa jedhanii daa'ima kan dhoksan kan itti golgan hawaasa keenya keessatti kallattii kanaan yeroo isaan wal balaaleffatan ni argina jechuudha. Dhuguma nama kanatu budaa ta'ee nama nyaatamoo wanti biraa yookiin iccitiin biraa duuba jiru kan jedhu sirriitti ilaalla jechuudha. Yeroo darbee namni hafuura budaadhaan qabame amaloota akkamii agarsiisuu danda'a kanneen jedhan kutaa tokkoffaa keessatti ilaalleerra. Barnoota keenya kutaa lammaffaa irraatiin immoo namni akkamitti budaa ta'ee nama nyaachuu danda'a kan jedhu ilaalla. Dhuguma namumatu budaa ta'ee nama nyaatamu waan biraatu duuba isaa jira kan jedhu iccitii kana waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf hundumti keessan viidiyoon kun namoota hunduma bira akka qaqqabuuf laayik, sheer gochuu hin dagatina. Waan barattan, waan asirraa argattanii fi barnoota kanaan dura darbaa ture irraa waan hubattan koomentii jalatti nu barreessuudhaan barnoonni kun akka itti fufu yoo barbaaddan immoo nu jajjabeessaa. Barumsa ni dabarsaa jettanii kan yaaddan immoo yaada keessan koomentii irratti akka nu barreessitan isiniin jecha haaraa kan taatan immoo sabiskiraayib gochuudhaan yeroo hunda barnoota isiniif darbu hordofaan affeerraa qophii kiyyaadha. Egaatii waa'ee hafuura budaa gaafa kaasnu hawaasa keessatti jalqaba akkuma kaafne gaa'ela gaggeeffachuudhaafis ta'e karaa adda addaatiin jalqaba irratti kan qoratamu sanyiin isaanii maalidha kanneen jedhamuu fi hafuura budaa qabu moo hin qabanii yookiin immoo isaan sanyiin isaanii budaadha moo qomaataadha moo maal kan jedhamu kanatu qoratama jechuudha. Kanaan wal qabatee hawaasa keenya keessatti dhiibbaa gurguddaatu uumamaa jira waan ta'eef waan kun maalinni kan jedhu gama hafuuratiin Macaafni Qulqulluun maal jedha manni kiristaanaa keenya maal jettee barsiisti kan jedhuu fi dhugaan lafa jiru maal fakkaata kan jedhu ilaallaa jechuudha. Hafuurri budaa jedhamu kun ija namaa irraa ka'ee namoota kan miidhu hawaasa keessatti immoo maqaa budaa jedhamuun kan beekamudha jechuudha. Hafuurri budaa kun ija namaa irraa ka'eeti kan nama miidhu jechuudha. Ija namaa irraa ka'eeti kan nama miidhu. Kana gaafa jennu ija nama hafuura budaadhaan qabame guutumaa guututti hafuurri budaan sun bultoo isa taasifatee isa to'atee irratti moohee bakka bu'ee isaan kan taasifate sanirra taa'etu gaafa namni sun waa laalu daa'imas haa ta'u nama guddaas haa ta'u horiis haa ta'u gaafa inni laalu hafuurichi wajjin laalaa jechuudha. Gaafa hafuurichi wajjin laalu hafuurri namicha ija isaarra jiru kun ija isaa wajjin akkuma inni waan sanirra buufate dhaqeetu bakka inni laale sana tuqa jechuudha. Kanaan ala waan laale sanirratti dhiibbaa fiduu danda'a. Ajjeesuu danda'a, cabsuu danda'a, miidhuu danda'a. Kana kan godhu namichatu budaa ta'ee waan sana nyaate osoo hin ta'in hafuura budaatu namicharra taa'ee waan sana nyaate jechuudha. Malee namni uumamaan nama nyaachuu hin danda'u. Hafuurri kun hawaasa keenya keessatti miidhaa gurguddaa kan geessisaa jiruu fi haala jireenya uummata keenyaa qorachuudhaan akkamitti akka qabee miidhuu danda'u sirriitti kan beekudha jechuudha. Jalqaba irratti hawaasni keenya maal akka ta'e sirriitti kan beeku qoratee kan irra gahe barumsa qaba moo hin qabu. Waan raawwachaa jiru kana gochaa badii gaggeessu kana hubannoo qabu moo hin qaban. Waan kana maal jedhanii waamu kan jedhu sirriitti ni beekaa jechuudha. Hawaasni keenya garuu
gochaa hammeenyaa afurri kun raawwatu gara namaatti zoorsanii yookiin naannessaniitu laalanii abalutu budaadha jedhu malee afura budaatu isaan irra bulee akkana godha jedhanii hubannoo hin qaban. Afurichi garuu hawaasa kana sirriitti beekaa jechuudha. Maal akka ta'an beekumsa isaan qaban, sadarkaa isaan qaban, hammam akka isaan hubannoo qaban sirriitti beeka. Osoo irratti hin beekamin immoo kan inni kana godhu. Osoo irratti hin beekamin jireenya namaa fi fayyaa namaa nyaachuudhaan hafuurota namaan namatti ergaman caala hafuura badii miidhaa namarraa geessisuudha afurri kun. Hafuurota namaan namatti ergaman jechuun namni hamaan tokko jireenya kee yoo jibbe, argachuu kee yoo jibbe, fayyaa ta'uu kee yoo jibbe, waan ati argattu yoo isa inaafsisee isatti toluu dide mana asmaatanyootaa, xunqaawotaa, dabtarootaa deemee birrii kaffalee namichi kun naa haa badu, namicha kana balleessi, fayyaa dhorki, nagaa dhorki jedhee hafuura matatii, hafuura dabtaraa, hafuura xonqolaa kan namatti ergu caala afurri kun immoo osoo hin ergamin iyyuu ofii seenee qabachuudhaan miidhaa kan namarratti geessisu sadarkaa olaanaadhaan hawaasa keenya qabatee kan jirudha jechuudha. Afurri budaa kun ija namaa irraa ka'uudhaan namoota irraa gara namootaatti daddarbuu kan danda'udha jechuudha. Namoota afura kanaan qabaman irraa gara dhala isaanitti dhiigaan daddarbuudhaan yookiin sanyii godhatee isaan irraatii ka'ee kanneen biroottis daddarbuudhaan balaa kan qaqqabsiisuu danda'u yookiin miidhaa kan geessisuu danda'udha jechuudha. Afurri kun karaa lamaanii kan inni daddarbu, karaa lamaanii miidhaa kan inni geessisu. Tokkoffaa sanyiidhaan dhaalaan ni darba, dhiigaan ni darba jechuudha. Firoomaan akaakilee irraa abbaatti, abbaa irraatii ilmatti bifa kanaan dhiigaan sanyummaadhaan daddarbee miidhaa geessisuu danda'a. Kanaafidha sanyii warra abaluu budaadha kan jedhamu dudduuma isaanirraa afurri kun daddarbaa dhufee hunduma isaanirratti taa'ee waan isaan laala wajjin laaluudhaan kan nyaatu waan ta'eef sanyiin warra abaluu budaadha jedhama. Sanyiidhaan qabata. Lammaffaa immoo namuma haa ta'uuti nama afurri hamaan kun irratti moo irra taa'ee nama biraa gaafa laalu afurri kun nama san irratti miidhaa geessisuu danda'a jechuudha. Afurri kun egaa balaan inni namarraa geessisu keessaa inni guddaan namoonni afura kanaan saaxilaman hawaasa naannoo isaanii keessa jiraatan keessatti sanyiin isaanii budaadha jedhamanii akka beekamaniif dubara isaanii namni akka hin fuune gochuudhaan akkasumas dhiira isaanitti hawaasa sana keessa kan jiraatan dubarri akka hin heerumne gochuudhaan walumaa galatti hawaasa naannoo san jiraatan keessatti namoonni haala kanaan amataman qoollifatanii akka isaan miidhamanii miidhaan sammuu irra gahee namoota biratti tuffatamanii ilaalcha gadaanaadhaan laalaman taasisa jechuudha. Waa lama miidha jechuudha afurri kun. Tokkoffaa warruma irra bulee irra taa'ee isaan irra taa'ee nama biraa waraanu yookiin miidhu nyaatu irratti dhiibbaa geessisa. Isaan irratti maal dhiibbaa geessisa? Hawaasa keessatti akka isaan balaaleffataman, akka isaan jibbaman, sanyiin isaanii budaadha jedhamanii akka isaan amatamanii fi namoonni akka isaan irraa fagaatan taasisee gadi isaan xiqqeessee hawaasa keessatti akka isaan tuffatamanii fi jibbaman taasisa. Ijoollee isaanii kan biroo fuudhuu akka hin dandeenye, kan birootti seerumuu akka hin dandeenye, hawaasa keessatti tuffatamanii jireenya hawaasummaa keessaa adda baanii akka isaan jiraatan taasisee sammuudhaan ilaalchaan saayikooloojiidhaan isaan miidha jechuudha. Lammaffaa immoo isaan irra taa'ee namoota biroo nyaachuu isaatiin, waraanuu isaatiin, dhiibbaa geessisuu isaatiin namoota kan biroollee ni miidha jechuudha afurri kun. Lameeniifiyyuu hin tolu jechuudha. Wanti baay'ee nama ajaa'ibsiisu garuu hawaasni keenya afurri kun afura seexanaa akka ta'e quba qabaachuu dhiisuu isaaniiti. Hamma kana dirasiitti sadarkaa kanatti wal qooduu, wal qorachuurra haa gahan malee
budaa akka ta'anii fi namni afurri budaa irra bule kun budaadha jedhamee waamamee hawaasa keessaa adda haa ba'u malee afuura budaa kanatu afuura seexanaa kanatu irra bulee akkana godhaa jedhanii yaaduu dadhabuu dhiisuu isaanii waan nama ajaa'ibsiisu. Maaliif barumsa waan hin qabneef, hubannoo waan hin qabneef. Namni hiccitii kana beekee qoratee hirra gahee kan addaan baase hin jiru waan ta'eef. Afuurri hamaan nama sanarra bulee dhiibbaa inni geessisu hunda namicha irratti fe'amaa jechuudha deebi'ee. Maaliif yoo jenne namni afuura kanatu namicha irra bulee akkas godha jedhee quba hin qabu waan ta'eef isa mitiiti. Namni afuurri qaallichaa isarra bulee isa dalagsiisu, isa faksiisu, waa isa himsiisu yoo barbaade ibidda isa nyaachisu afuura hamaatu seexanatu irra bulee akkas godha jedhee namni hin yaadu waaqadha jedhee yaada waan ta'eef. Dursee afuurichi hamaan mataa isaa namni hubannoo akka isaan hin godhannee fi maalummaa isaa qoratee bira gahuu akka hin dandeenyetti dursee carraa jireenya isaanii fi beekumsa isaanii jalaa cufeera waan ta'eef. Namni afuura seexanaa kamiiniyyuu qabame afuura sana wajjiniin waggoota 7 yoo jiraate afuurri irra jiru sun afuura namaanis ergame haa ta'u ofii isaatiinis gara nama sanaatti kan gale haa ta'u keessumattuu afuura aanexlaas ta'e kan birootiin qabameera yoo ta'e namni sun waggaa 7tiin booda namtichi maal ta'a afuura budaatiin qabamee afuurri keessa isaa jiru sun afuura budaatti jijjiiramee nama nyaachuu eegala jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasa keessatti abaluun barduraan waan akkanaa hin qabu waan akkanaa hin qabdu amma maaltu itti dhufeetu budaa ta'e sanyiin isaanii bari hin qabu jedhamee kan dubbatamu dhagayeessaniitu ta'a jechuudha. Dudduuba yoo qoratte koo isaan sanyiin isaanii budaa waan jedhamu hin qabanii garuu sanyii isaanii keessaa abaluun budaadha jedhu. Waan inni ilaale yookiin waan isheen ilaalte nuuf kalu hin cabaa hin du'aa jedhu. Kuni kan ta'eef maaliif dudduuba isaanirraa dhaalan darbee kan dhufe osoo hin ta'in namicha sanarra yookiin namtittii sanarra afuurri hamaan jalqaba irra ture afuura aanexlaas haa ta'u afuura namaan itti ergame matatiis haa ta'u afuura barbaade haa ta'u namicharra waggaa 7 erga tureen booddee gara ija isaatti darbee afuura budaa ta'e irra taa'a. Wanta inni ilaale wanta isheen ilaalte sun afuurri budaa irra taa'e sun ni nyaataa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan of jijjiiruu danda'a afuurichi. Kana hunda garuu namni keenya hubannoo hin qabu. Garuu maal jedhaa sanyii warra abaluu keessaa abaluu qofadha budaa warri kaan akkoo hin qabane inni guyyaa keessadha kan isayyuu qabate maal akka ta'e garuu nama dhibaa jedhanii haasa'anii bira darbuu jechuudha. Kanaaf jechuudha fakkeenyaaf bifa kamiin daddarbuu danda'a dhaalaan akkamitti daddarbuu danda'a kan jedhu yoo ilaalle haati tokko afuura budaa qabdi haa jennu. Abbaas haa ta'u haadhas haa ta'u afuura budaatiin qabamtee kan jirtu yoo ta'e afuura kamiiniyyuu haa qabamtu qabamtee waggoota 7 oliif afuura sana wajjiniin erga jiraattee yookiin jiraatee afuura seexanaa budaatiin qabamtee itti taanan dhala ofiif deesse sana daa'ima ishee yeroo ilaaltu yeroo midhaan laattuuf dhala ofiif deesse sana daa'ima ishee sana yeroo ilaaltu yeroo qaama isaa dhiqxu afuurri kun waan ishee wajjiniin ilaaluuf ijoollee ishee nyaachuudhaan miidhaa fayyaas ta'ee miidhaa sammuu irraan ni geessisti jechuudha. Kana maal jedha hawaasni keenya daa'ima hin ilaalinaa ijji haadhatu budaadha jedhu. Amma egaa daa'ima sana ofumaaf deessee garuu afuurri budaa ija isheerra jiru sun daa'ima sana gaafa ishiin jaallattee ilaaltu gaafa laattuuf gaafa obaaftu gaafa itti uffistu gaafa dhiqxu afuurichis ishee wajjin laala. Kanaan booda ija isheerra taa'ee afuurri ilaale sun maal godhaa daa'ima sana nyaata miidhaa irraan geessisa. Daa'imman tokko tokko yeroo nyaatanii fi abbaan yookiin haati isaanii yeroo isaan taphachiisan boo'icha cimaa ta'e kan boo'an ni jiru. Yeroo taphachiisan fakkeenyaaf mana keessatti tasa boo'u. Boo'icha walirraan cinni iyyanii caraaranii boo'u. Halkan hirriibaa
keessaa dammaquudhaan ijoolleen kan bo'an jiru jechuudha. Irribuma keessaa rafanii katoo jiranu halkanuma kaanii jedhanii itti kutanii bo'u. Yeroo kana daa'imni kun waan dhukkubsate itti fakkaata namoota birootti. Tasuma amma dhufee dhibeen isa qabatee isa iyyisiisu daa'ima kanan jiru. Hafuurri kun ija abbaa fi haadhaa irra taa'ee waan daa'ima sana ilaaleef daa'imni kun gaafa hafuurichi dhaqee jara miidhuu gaafa barbaadu dhaqeetu daa'imicha waraanaa jechuudha. Jalqaba haadhaaf abbaarra taa'ee yookiin nama biraarras taa'ee hafuurichi qabateera. Erga qabatee booda namoonni atteeshinii isaanii jalaa badee yookiin qabamee kallattiidhaan dhibeedha waan ta'e daa'imni kun rakkate malee jedhanii akka isaan dafanii gara mana yaalatti akka geessanii fi furmaata biraa akka barbaadaniif yeroo namichi sun laale yookiin yeroo ofii isaaniitti ilaalan sana osoo hin taane battalatti osoo hin taane turee daa'ima sana qaba jechuudha. Kallattii kanaatiin hafuurri kun maal godhaa? Miidhaa irraan geessisaa jechuudha. Hafuurri kun daa'ima kanatti mul'achuudhaan maal godha? Ni naasisa. Gaafa iyyu sana gaafa caraanu sana ni naasisa jechuudha. Daa'imni kun akka nama uleedhaan dhaanametti bu'a yeroo sana. Yookiin bofa fakkaatee dhaqee naasisa, yookiin jawwee fakkaatee dhaqee naasisa, yookiin bineensa hamaa wayii fakkaatee dhaqee naasisa, yookiin irra ciisaa yookiin morma qaba hinuudha. Isaan booda daa'imni kun otuma rafaa jiru jedhee iyyaa jechuudha. Maatii yeroo sana bakka waan qabanii gallakkisan wallaalu jechuudha. Rifatanii isaaniyyuu naasuu keessa galu. Keessattuu riba keessaa gaafa dammaqsee akkas godhu. Kanaafidha jechuudha. Macaafni qulqulluun maal jedhaa? Diinni nama maatii isaatii jedha. Kana jechuun haati dhala ofiidhaaf dhalte, abbaan dhala ofiidhaaf dhalche sana diinummaadhaan erga kan nyaatu ta'e diinni kana caalu hin jiru. Kana jechuun isaantu nyaate osoo hin ta'in hafuurri isaan irra jiru nyaatee dhiibbaa akkanaa kan geggeessisu taanan maatiidhuma keessatti maal godheera? Diinummaa uumeera jechuudha hafuurichi ilaala. Kaayyoon isaa inni guddaan kana. Kallattii kanaan maatiinis kan laalan ta'u namni biraas kan laalan ta'u hafuurichi garuu gochaa akkanaa agarsiisaa jechuudha. Namni keenya garuu hin beekuu dafee maal ta'a? Saayikoolojikaalii mana yaalaa qofa yaadata maal gochuun qaba jedhee furmaata barbaada malee kallattii kanaatiin hafuura hamaatu kana taasisaa jedhee hin yaadu. Yeroo sanitti fakkeenyaaf daa'imni kun akkana ta'eera qibaa quddusii osoo fuutanii kan dibdan ta'ee kadhannaa gaggeessitanii waaqayyo si haa eegu hafuurri akkana goosu kan jettan otoo ta'ee cabala kan itti naqxan osoo ta'e battalatti irraa dhaabbataa jechuudha. Namni garuu kana gochuu dhiisee maal godhaa? Warra hafuura hamaadhaan hojjetan bira deemee waa kan itti hulan fidee dhufaa. Isaaf immoo gibira ta'aa fi yeroo sana irraa gadhiisaa yookiin immoo inni isaa laashitti jedhaa booddee immoo karaa biraatiin hojii isaa hojjeta. Madda sana muree balleessuu hin danda'u. Ibidda dhaamsuu gaafa jedhamu bishaan itti naqanii sirii ibidda balleessuu fi kan boba'u bichaa dhaabsanii mukukkula isaa ol kaa'uun dhaamsuu hin jedhamu garaagarummaa qaba. Akkasii jechuudha ni riba. Ribee ka'uu danda'a jechuudha hafuurichi booda. Sana akka hin taaneef maatiin mana sana keessa jiru kadhannaadhaan zooman sagadaan gaabbii galuun fooniif dhiiga isaatti cimuu fi iccitiisaa kana beekuudhaan gaafa akkana ta'u hafuura akkana ta'uu isaa beekee waaqayyo si haa ifatu gaafa jedhameyyuu irrifataa jechuudha. Wanti hafuura kana adda isa taasisu keessumaayyuu hafuurota biroo keessaa qaama namaa ifatti kan miidhu ta'uu isaati jechuudha. Qaama namaa ifaan ifatti miidha. Hafuurri kun jechuudha. Hafuurri budaa kun hafuurota biroo keessaati adda kan isa taasisu qaama namaa kana maal godha? Ifaan ifatti miidhuu danda'a. Namni hafuura budaa kanaan qabame yookiin nyaatame amala isaa dursaa ofiif qabus ta'ee fayyaa duraan qabu dhabuudhaan amala nama hafuurri kun irraa ka'ee isa qabatee qabata. Kana jechuun fakkeenyaaf namni kun arjaadhaa jennu, gara laafessaa jennu, waan gaarii kan jaalatu haa jennu, keessummaa keessummeessuu kan jaalatu haa jennu. Namtichi kun hafuura budaatiin gaafa qabamu, hafuurri budaa kun nama biraa hamaa ta'e irra taa'ee namicha kana gaafa qabatu,
namichi kun amala ofiisaa dhiisee namicha afurri budaa irra taa'ee isa waraanee sana qabata. Kana jechuun amala isaa duraanii sana gallakkisee amala namichaa qabata. Namtichi hamaadha yoo ta'e, inaafaadha yoo ta'e, namichi kan nama jibbu yoo ta'e, keessummaa kan hin jaallanne yoo ta'e, amala isaa duraa gaarummaa sana dhiisee kan namichaatu isa dhaalaa jechuudha. Maaliif yoo jenne afurri kuni gaafa namicha kana waraanu, gaafa gara namicha kanaatti galu amala namicha irra taa'ee wajjiniin gara kana dhufa. Maaliif namtichi inni sun hojii raawwachiisu yookiin bakka bu'aa afura sanaa waan ta'eef. Sababa kanarraa kan ka'e maal godhaa? Amala jijjiirrata. Amalli isaa akkana hin turre maal ta'e jedhanii namoonni yeroo of gaafatan ni dhufa. Yeroo tokko fakkeenyaaf hawaasa keessatti amalli nama tokko gaafa itti jijjiiramu amalli nama kanaa bara akkana hin turre maal ta'e akkana ta'e jedhanii of gaafatu. Amalli isaa jalqaba akkas kan hin turre amma garuu afurichi erga galee amala namichaa jijjiiraa jechuudha. Duraan aarii kan hin qabne yoo ta'e amma aaruu jalqaba. Namtichi kan aaru yoo ta'e. Namtichi kan hinaafu yoo ta'e namtichi inni kunis maal ta'a? Hinaafuu jalqabaa jechuudha. Amala sadii qabaata namichi kun. Amala sadii gaafa jennu tokkoffaa amala mataa isaa jalqabaa ni qaba. Lammaffaa amala namicha isa afurri hamaan isarra taa'ee isa nyaatee ni qabaata. Sadaffaa amala afurichaa qabaata jechuudha. Yeroodhaa yerootti amalli isaa jijjiirama. Maaliin amalli isaa dhaabbiin qabu jedhama. Kan jijjiiramuuf sababa sanaaf jechuudha. Takka amala mataa isaatti deebi'a. Takka namicha irra taa'ee afurichi waraanee amala isaa qabata. Takka ammoo amala diyaabiloosisuma sirrii sana qabata jechuudha. Kanaaf sababa kanarraa kan ka'e namichi maal ta'a? Amalli isaa ni jijjiirama. Kaleessa akkas hin turre bar, gaarii ture bar, akkana hin turre bar, namni kun guyyaa keessa akkana ta'e jedhamee kan dubbatamuuf sababa kanaaf jechuudha. Amala isaatu jijjiirama. Namni kunis jechuudha amala isaa alaa itti dhufee waliin waan wal simuuf jechuudha dadhabuudhaaf ofiin kan of lolu ta'a jechuudha. Namoonni dura arjaa turan, namoonni dura nama nahan afurri kun gaafa isaan qabu maal ta'a? Gara jabeessa ta'u jechuudha. Kan namaaf hin ajajamne, kan namaan naane, amala dura qaban dhiisanii ammeenya kan namatti yaadan, kan nyaara isaanii guuran argachuu namaa kan jibban, gaarummaa kan hin yaadne, badii adda addaa keessa isaaniitti kan yaadan, hammeenya dura hin qabne keessa isaaniitti yaadu. Namichi kunis kanaan booda maal ta'uu eegala? Namoonni namichi kun maal ta'ee duraan amala akkanaa hin qabu jedhanii waa'ee isaa yaadu. Namichi yommuu mataan isaa amala akkanaa eessanatti dhufe guyyaa keessa maalan ta'e jedhee yaada. Siqiiquu eegala. Tasa kan nama arrabsu ta'a. Yookiin duraan kan hin dhumne ta'e dhugee kan machaa'u ta'a. Bakka hin taanetti kan kufu jecha namaatiin, jecha isaatiin kan nama madeessu ta'a. Kanaan booda amala akkanaatiin amala hin qabne baasee nama wajjin jiraadhee nama qayyamsiisu maan naaddu anaa wayya jedhee namtichi tarkaanfii akka inni fudhatu taasisa. Afurichi keessa isaa bulee akka inni of ajjeesu, akka inni dhiibbaa ofirratti uumu, hawaasa keessaa akka inni bahu yookiin akka manatti hafu taasisa jechuudha. Inni biraan immoo namtichi afuura budaan nyaatame kun afurri hamaan namicha sanirra taa'ee gaafa isa kana nyaatu amala qofa miti kan inni dhaalchisu. Waan qaama isaa sanirra jirullee ni dhaalchisa. Fakkeenyaaf qaama isaa sanirra madaa jira yoo ta'e namichi jalqaba irra taa'ee afurichi namicha kana nyaata. Qaama namichaa isa jalqabaarra madaatu jira yoo ta'e madaan namichaa isa kanarrattis ni mul'ata. Fuulli isaa kormammoo cittoon adda addaa, madaan adda addaa kan namatti hin tolle kan jiru yoo ta'e namicharra qaama isaarra waan jiru sana gara namicha isa kanaattis ni dabarsa. Maaliif afurichi garasi amala qofa kan qooddatu otoo hin ta'in qoodee fidee namicha isa kanaan ni ga'a jechuudha. Madaa guyyaa keessaa osoo hin beekin kan argan sababa kanaaf jechuudha. Eessaanatti dhufee wanta akkanaa eessaanatti bahee kan jedhan madaa duraan hin qabne kan itti fidu jechuudha. Bifa kanaan maal godhaa? Amala namtichaa erga dhaalchisee waan isarra jirus ni dhaalchisa jechuudha. Kallattii kanaan miidhaa qaqqabsiisa. Yeroo tokko hawaasni keenya kadhannaadhaaniin humna hafuura kanaa mo'uu caala, sagadaan mo'uu caala. Hawaasni keenya namni tokko hafuura budaadhaan qabamee gaafa iyyu gaafa afurichi sayyisiisu maal godhu? Gubaa jedhu. Shiboo yookiin sibiila ibidda keessa kaa'aa gubaa jedhu.
kanaan booda ibidda keessa kaanii gubu. Afurichi waan sodaatee isaan gadhiise itti fakkaata. Gubaa gaafa jedhan immoo maaliif gubna yoo jedhan namicha nyaata irratti madaan kun haa mul'atu jedhu. Isaan booda ni gubu jechuudha. Kun ammam akka hawaasa keenya keessatti dhugaan deeggaramu guutummaatti ragaa qabaachuu baannullee kana raawwatu. Maaliif madaan asirra jiru gara sanitti akka darbu waan beekaniif. Kanaaf bifa kanaan afurri kun maal godhaa? Miidhaa geessisaa jechuudha. Afurri kun fakkeenyaaf abaabilee irraa akaakayyuutti. Akkasuma immoo abbaa irraa gara ilmaatti. Dhiigaan afura dhaalaan dhufu waan ta'eef dhiiga waliin qaama isaa keessa akkasumas lubbuu waliin wal makee afura badii namoota irratti raawwatudha jechuudha. Jalqaba kaaseera abbaa irraa ilmatti darbuu danda'a inni. Gaafa darbu immoo sanyii sana guutuu warra sana guutuu maal godhaa? Budaa akka isaan jedhaman isaan taasisa. Barnoota keenya gaafa gabaabsinee ilaallu walumaa galatti afurri kun maatii irraa dhaalan yookiin dhiigan akkasumas ija namootaa afura hamaa kanaan qabamanii irraa ka'uudhaan afura dhiibbaa geessisudha jechuudha. Keessattuu afurri kun afura seexanaa gosa anexilaa dhiiga keessa, foon keessa fi lubbuu keessa wal makee jiraatu wajjiniin kan walii galanii namicha keessa jiraatan taanaan salphaatti miidhaa guddaa geessisuu danda'u jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Wal gargaaru. Maaliidhaaf? Badiidhaaf namticha sana balleessuudhaaf. Afurri jalqabaa afurri anexilaa kun keessa isaa jira taanaan afurri budaa dhufee gaafa irratti dabalamu adeemsi isaanii fi kaayyoon isaanii tokko waan ta'eef namicha balleessuudhaaf sirriitti wal gargaaranii hojjetu jechuudha. Harka caalatti afuroonni kun lamaan wal gargaaruudhaan dhiibbaan isaan geessisan umurii fakkeenyaaf namni sun itti hojjetee jijjiiramuu danda'u jalaa nyaachuudhaan isa miidhu jechuudha. Umurii isaa bakka hin taanetti akka inni dabarsu taasisu bu'aa osoo hin buufatin umurii isaa qofti akka lakkaawamu akka jala darbu taasisu. Umurii itti barachuu danda'u jala dabarsu jechuudha. Sababa adda addaa uumuudhaan jala dabarsu umuriin jala erga darbee booddee immoo kanaan booda barattee maal bu'aa buufta maal fayyadda jedhanii namni sun akka inni baratee nama guddaa hin taane daangessu. Kan barateessa gaheera jechuudhaan sammuu isaa keessa taa'anii isa daangessu jechuudha. Kabiraa umurii ittiin maatii godhachuu danda'u jala dabarsu jechuudha. Nan naqqaba jedhee akka inni hojii irratti tukuratii taasisu yookiin immoo xiyyeeffannoo taasisu. Garuu immoo hojjetees bakka namaa gahuu hin danda'u. Hojjetees waan inni bu'aa buusu hin jiru. Garuu halkanii guyyaa haa dadhabu haa xaaru malee hin fuutu gaafa jedhanii maalittan fuudhaa jedha jechuudha. Maalittan fuudha kan fuudhayyuu rakkateera. Kanaaf bifa kanaatiin umurii itti garachuudhaa danda'u jala dabarsanii yookiin ishiis haa ta'u jala dabarsuudhaan miidhaa akkanaa guddaa irratti gaggeessaa jechuudha. Maallaqni jalaa bittinsu maallaqni isaa akka inni jalaa bittinu taasisa. Umuriin kee hundi maal akka ta'u taasisa? Dhamaatiidhaan akka dhumu, xaariidhaan osoo homaa hin buusin, jooraa fi jawwaaraa taatee akka ijoollummaa keedhaan yookiin immoo dargaggummaan keessi jala darbuuf afura taasisudha jechuudha. Bakka galgalaa ganama dadhabbii carraaquu hojjechuu tattaafachuu garuu bu'aan jiru hin jiru jechuudha. Faayidaan dhufu hin jiru jechuudha. Sababa kanaatiin maal godhu umurii nama sanaa maal godhu jala dabarsu jechuudha. Carraaqee tattaafatee kan hojjete kan argateeyyuu kan walitti qabate maal godhu jalaa bittinsee harka qullaa hambisa jechuudha. Afurri kun carraaqee nyaachuunis hojii isaa kan hangafaati. Carraa namaa nyaachuun balleessuun duubatti nama deebisuun hojii isaa isa jalqabaa yookiin kan hangafaati jechuudha. Inni biraan immoo namoota hammeenya baranii fi afura kanaan to'atamanii jiran ijoollee badii kan ta'an akka fardaatti irra bulee bakka barbaadetti kan gulufuu fi kan ittiin deemu namoota san wajjin wal si barsiisee oolmaan kee akka badu hammeenya akka bartu keessa kee afurri karaa sanaan akka seenuu fi kaayyoo kee akka dagattu si taasisa jechuudha. Isaan booda gochaa afura sanaatiin qabamtee waa'ee badii malee waa'ee hammeenyaa malee gaarummaa akka hin yaadne sammuu keessi cufee jararraa addaan baatees akka jiraachuu hin dandeenyetti sitti agarsiisee jara wajjii walitti siidhee akka umurii kee guutuu cinqamtee dhiphattee mankaraartu dhumarratti immoo mootummaa waaqayyoo akka ati hin galle si taasisa jechuudha. Afurri badii kun sagantaa ati hojjettee jijjiiramuudhaaf baafatte qorachuudhaan akka ati hojiitti hiiktee nama hin taaneef
daandii kee irra dhaabbachuudhaan kan si danqu dhiibbaa kan sirratti geggeessu umurii kee waan hin taanetti akka ati fixxuu fi akka ati baddu si taasisaa jechuudha. Fakkeenyaaf ati kan baratte yoo ta'e barnoota keedhaan jalqaba irratti akka hin milkoomne si taasisa. Isarra darbitee immoo akkuma hin ta'iinitti darbitee barnoota keetiin kan milkoofte yoo ta'e afurri kun maal godha? Yoo ati carraa hojii argattee hojii jalqabde sammuu kee hidhee qabuudhaan hojii fedhaa guddaadhaan xaartee yookiin dhamaatee barbaaddee barbaachiftee namarra keessee argatte sana jechuudha. Ofumaa keetiif akka ati dhiibsu si taasisa. Lafumaa kaatee hojii sana jalqaba irratti hojjechuudhaaf hawwii guddaa qabda, jijjiiramuudhaaf hawwii guddaa qabda. Kan hojjettee dhamaatee argatte sana akka ati maal gootu akka dhiibsu si taasisa jechuudha. Ofumaa keetiif. Yookiin immoo hojii hojjechaa jirtu sana akka ati balleessitu namoota biratti akka ati fudhatama hin arganne akka ati tuffatamtu si taasisa. Hojii kee sirrii miti jedhanii namoonni akkasi tuffatanii fi siin immoo sitti dhaga'ame haarii sanaan akka ati hojii sana gallakkistu si taasisa jechuudha. Kana malees jechuudha amala kee balleessuudhaan maal godhaa? Hojiinsaa dansadha gaariidha garuu isa kadhannee hojjechiisuun ulfaataadha jedhanii namoonni akka ati hojii irraa si mulqan yookiin immoo si gaggeessan gochuudhaan akka ati jireenya kee immoo anne si godha jechuudha. Fakkeenyaaf hojiin hojjetta, hojiin kee baay'ee bareeda, hojii keetti ni gammadu garuu immoo amalli kee jibbisiisaa waan ta'eef, amala kee badaa waan taasiseef amala kana wajjin nama kana dandeenyis hojjisiisuun baay'ee ulfaata. Maal goona kadhanneet hojjisiisnaa akkamitti hojjisiisuu dandeenya namaa waliin galu jedhanii otoo hojii kee jaallatanu otoo waan ati hojjettu hunda jaallatanu immoo maal godhu sababa amala keetiif jecha maal godhu hojii irraa si ari'u jechuudha. Hojii irraa gaggeeffamta kanaan booda jireenyi kee akka hin mijanne jireenya kee mo'attee akka hin jiraanne sababa kanaan danqaatitti ta'a jechuudha. Waa kan daldaltu yookiin immoo kan gurgurtullee yoo taate jechuudha. Namni waan sirraa bituudhaaf dhufu sana jechuudha yookiin namni sirraa bituudhaaf dhufu keessummaa sun gara keetti gaafa dhufu maal godhaa? Arraba kee irra taa'uudhaan namicha arrabsee naasisee sirraa ari'aa jechuudha. Maaliif akka ati fayyadamaa hin taaneef wanticha akka ati gurgurattee maamila hedduu argattee ati hin fooyyofneef jecha arraba kee irra taa'ee jecha hamaa dubbisiisa jechuudha. Wanti namicha biratti argamu garuu waan gaariidha. Waan gaarii fida namichi kuni garuu immoo amalli isaa sirrii miti. Nama arrabsa nama ifata siin jedhu jechuudha. Namoota waliin akka ati wal dhabdu si taasisee jiruu keessi jalaati maal godhaa? Si jalaa bittinneensaa jechuudha. Namoonni akka sirraa fagaatan gochuudhaan kophaa si baasee akka ati keessa keetti aartuu fi inaaftu si taasisaa jechuudha. Inni biraan immoo ija kee fi yaada kee ilaalcha kee jijjiiruudhaan namoonni yeroo hojjetanii argatan akka ati aartu akka ati inaaftu si taasisee cubbuu si hojjisiisuudhaan waaqayyo irraa addaan si baasa waan waaqayyo hin jaallanne si hojjisiisa jechuudha. Maaliif ofii keetii akka hojjettee hin jijjiiramne si taasiseera. Shakkii keessa galtee namichi kun maal godhate jettee waa'ee namicha sanaa akka ati yaaddu taasise. Eessaa fide jettee akka ati yaaddu taasise jechuudha. Namarratti naaffaa guddaadhaan akka ati yaaddu yookiin immoo akka ati irratti kaatu si taasisa jechuudha. Keessumattuu afurri anexilaa fi afurri budaa kun waliin ta'uudhaan namicha keessa kan jiraatan yoo ta'e karaa adda addaatiin jireenya isaa danquudhaaf dhiibbaa guddaa irratti ta'u jechuudha. Kanarraa kan ka'e namichi maal ta'a? Hammeenya guddaadhaan qabamee jireenya isaa osoo mo'achuu hin danda'in bara jireenya isaa dadhabbiidhaan dabarsaa jechuudha. Keessumattuu jechuudha afurri badii kun haala wal fakkaatuun dhala namaa kan miidha yommuu ta'u keessattuu dubartoota mimmiidhagoo ta'anii fi baay'ee kan bareedan irratti dhiibbaa gurguddaa fi waraana gurguddaa banu jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni dubartoota afuura kanaan saaxilaman wajjiniin akka isaan maatii horatanii gaa'ela gaggeeffatanii akka isaan isaa wajjin hin jiraannee fi ittisuudhaaf dhiibbaa guddaa taasisa akka isaan ittiin sinne taasisa jechuudha. Fakkeenyaaf dhiirri tokko dubara bareedduu tokko argee wajjin gaa'ela gaggeeffachuudhaaf gaafa inni hawwuu fi gaafa inni yaadu jalqabumarraa gaafa inni yaadu jalqaburraa qoromsiisa mudachuu eegala jechuudha namicha. Jalqabarratti maaltu isa mudata? Gaafa isheetti siqee ishee haasofsiisuudhaaf deemu sodaa fi naasuu guddaatu keessa isaatti itti dhaga'ama jechuudha. Kana jechuun dhaqeen itti dubbadha waa'ee gaa'elaaf yookiin immoo naaf ta'e anillee siifan ta'a jedheen haasofsiisa jedhee yaadee kan deeme gaafa ishee bira ga'u naasuu guddaan itti dhaga'amee naheetu deebi'aa jechuudha. Itti dubbachuu dadhabee deebi'aa jechuudha. Jabaatillee kanarra darbee kan itti siqee itti dubbatu yoo ta'e bowwoo mataa guddaa fi ciniinnaa garaa kan walirraa hin cinne
maal godha isa muudataa jechuudha akka inni dubartii sanarraa fagaatu. Guyyaadhuma sana qabamaa jechuudha kanaan booda ni dhibama. Gaafa dhibame rakkoo sanarraallee dhibee sanarraa gaafa fayyee gara sana akka yaadne ni sodaata. Kallattii kanaatiin dubartii sun gaa'ela malee akka isheen haftu abdii akka isheen kutu taasisee namoota irraa fageessa jechuudha. Kan biraan immoo dubartii kana jechuudha maal godhaa yoo isheen ilkaan ishee rigattee harraba ishee dhiqattee osoo jirtu foolii afaan ishee keessaa bahu jibbisiisaa fi ajaa'aa kan ta'e akkasumas qaamni ishee foolii hin taane kan baasu akka ta'uu fi qaamni ishee furdinaatiin dafqa kan fakkaatu kan maddisiisu gochuudhaan qaamni ishee baay'ee kan ajaa'uu fi dhangala'oo cooma qabu yookiin baqee kan qaama ishee irraatiin mul'atu foolii fi qaamni ishee kan guutummaatti baay'ee ajaa'u taasisee foolii badaa ishee irraa maddisiisuudhaan umurii ishee guutuu maatii isheen hin godhanne dhala akka isheen hin godhanne namoota irraa fageessa jechuudha. Bifa kanaatiin qabe dhiibbaa guddaa karaa adda addaatiin karaa kanaatiin maal godha irratti gaggeessaa jechuudha. Dubartittiin jechuudha amala ishee jallisuudhaan akka isheen nama waliin galle kan taasisu akka isheen haartu akka isheen namatti dheekkamtu nama si waliin nan jiraadha jedhee ishee gaafatu si wajjin jiraachuun fedhii kiyyaa dhiisuunis fedhii kiyya jettee yoo itti seentellee aartee namicha arrabsitee akka isheen deemtu akka isheen arrabsitu harrabni ishee immoo kan namicha naasisu addi ishee kan hin hiikkanne fuulli ishee kan walirraatii hin buune fuulli ishee kan nama gubu yeroo nama ilaaltu kan nama sodaachistuu fi kan nama naasistu akka isheen taatu gochuudhaan yeroo isheen dubbattu sagalee ishee kan nama naasisu sagalee dheekkamsaa akka ta'u taasisuudhaan namoota irraa ishee fageessaa jechuudha. Abboo fuulli ishee nama guba maal isheen ilaalcha akkamittiin nama laalti ijji ishee akkamitti isheen akkanatti nama laalti jedhanii namoonni akka ishee balaaleffatan hamtuudha jedhanii akka ishee irraa fagaatan taasisaa jechuudha. Kun ga'uu dhiisee hafuuronni kun dubartii kana akka namoonni ishee tuffatanii fi akka namoonni isheetti hin dhiyaanneef maal godha simboo ishee fi miidhagina isheen qabdu balleessuudhaan fuula ishee irratti madaa gurguddaa yookiin xixiqqoo itti uffisuudhaan jalaa balleessa jechuudha. Ija ishee cimmeessuudhaan dhukkubsee miidhagina ishee maal godha jalaatii balleessa jechuudha. Kanaan booda namoonni waa'ee ishee akka hin yaadne sababa kanaan daangeessii teechisaa jechuudha. Mataa ishee dheeraa yoo ta'e immoo kan nama hawwatu yoo ta'e madaa itti fidee citteessuudhaan akka isheen abdii kutattu gochuudhaaniin rifeensi mataa ishee akka irraa bubuqqa'u taasisaa jechuudha. Namoonni kana yeroo argan kanaan booda maal taate akkas taate bareedduu hin turre ayyaa carraashi jedhanii akka isaan dhiituuxanii bira darban taasisaa jechuudha. Akka isheen maatii horan taasisa jechuudha. Maatii horattee illee yoo gaa'ela keessa galte abbaa manaa ishee wajjin yommuu isheen jiraachuudhaaf jettu gaara fedhii foonitti gaafa deeman qaama ishee dhiphisuudhaan akka dhukkubbiin isheetti dhaga'amu taasisaa. Kanaan booda abbaa manaa ishee wajjin fedha fooniif gaafa ciiftu yeroo hunda waan ishee dhukkubuuf siqiqii guddaa keessa galti. Kanaan booda maal godhaa gaafa isheen immoo dhukkubbii sanaadhaaf jettee isa diduu gaafa jalqabdu kan biraa qabda jedhee abbaan manaa ishee akka inni kallattiin taatetti ishee yaaduu fi gaa'elli isaanii sababa kanaan akka diigamu taasisa jechuudha. Kallattii adda addaatiin diinni kun jechuudha dhiibbaa gurguddaa taasisa jechuudha. Dhangala'uun gadameessa ishee keessaa dhangala'u immoo kan ajaa'uu fi kan baay'ee nama jibbisiisu ta'uudhaan kanaan booda isheen namarraa addaan baatee nama qollifattee boo'ichaan jireenya ishee guutuu akka isheen dabarsitu taasisuudhaan karaa adda addaatiin dhiibbaa guddaa kan irratti taasisu hafuura hamaadha jechuudha hafuurri kun. Kanaafuu inni guddaan hafuurri hamaan kun kallattii kanaatiin gaafa miidhaa namarraan geessisu namoonni akkanatti gaafa jiraatan kana beekuudhaan humna hafuura hamaa kana kadhannaadhaa fi soomii fi sagadaan mo'achuun akka danda'amu beeknee jabaannee kadhachuu danda'u toora jiraata jechuudha. Barnoota har'aa keessa waa hedduu akka barattan abdiin qaba. Kutaa sadaffaa immoo itti fufnee waliitiin ilaalla. Dhumarrattis immoo furmaanni isaa maal gochuu qabnaa kan jedhullee kan waliitiin ilaallu ta'a waan ta'eef iyyuu kutaa itti aanu nan walitti deebinutti nagaa ta'a. Kan nu barsiisee fi kan nu gorse maqaa Waaqayyo kan galateeffame haa ta'u. Galatoomaa ulfaadhaa viidiyoo kana namoota hunduma biraa akka ga'uuf sheer taasisaa ofiis dhaggeeffadhaa itti fayyadama. Usbaatala Egzaabeer.